Akam jirtan kabajan tota dawata toromia median ne torko do dile sin timah ansra sabatim gudina horro guduru wallaga ana hababo guduru ti hawasni manen jireñi sanin ji ota lamandra warana motuma ethiopia tin jala gubate bitna undre ratte rakata jira chuma dengabasan gandamo ti kenya yokan hinjara jedamu qofattim manen hawasa kuda saddeti wal tokubatem faiza elias dabala takamtim wallaga ana hababo gujrutti hawasni manen jirenya isani ji ota lamandura warana motuma ethiopia tin dura gubata kessa amma amma timati lakobsan heddutan akuma bitna nitti jirachu madden gabasane ganda moti kenya yokan hijara ja muqafatti manen hawasa kuda saddeti olitu qam motuma tin guba meja jiratan godrencha weta manen hawasa hun gubatetti Waranne dukhasa banun lubbun namota sagali oli dabru kayyada chizu jiraatan gudinicha au emmanne dubbisa kun namonni biro heddunis madayu dubbatam. Ani chakhesatti halli jiru hammata da. Chamsa kuraja arra jalqabe hamma ammatti lubbun namota heddu warana motum matin gudinicha khesatti dabrus eram. Namota jefu mankana khesatti da immanis kan argaman tau au emmanna odefate jiram. Ganda kote chamalon leja damuti mana jirenya man oromo dikdamishan ol gubun matin kunangona fafacha baka jirenya sarati ariame kanjuru rakoke hamtu kesa kanjuru fa ana makana kesa ganda hichara jadamut mana man oromo kuda sadeti ol kangube kamni motuma jadi ofa mukun ilman oromo man ofi jiraatan keessa gaara irra dhaabatanii meeshaa gurguddaadhaan akka dirree waraanaatti itti dhukaasuun ilmaan oromoo sagal kan ajjeefaman kana keessatti ijoolleen illee kan argamtu daa'imman kan argamtu. Gocha godinicha keessatti raawwatame kan adda taasisu jaa jiraataan godinichaa biroo waraanni mootummaa erga manneen hawaasaa gubanii battala qabachuun dhukaasa hawaasa kanneen irratti banuudha. Walumaa galatti naannoo kanatti. Waraanni meeshaalee gurguddaa fayyadamuun hawaasa rakkisaa turan jechuun kan miira gaddaatiin dubbatu. Akka fakkeenyaatti manguddoon maatii hedduu qaban kan obbo Dabaloo Lammuu Jaaman ganda diimaa cokkeetti ilma keetu waboo keessa jira jaamuun manni isaanii waraana mootummaatiin erga ibiddaan barbadeeffameen booda manguddoon sun naannoo sanii baqatee ba'uun hamma ammaatti garasitti osoo hin deebiin hafanii jiru. Godina warra guduraa Wallaggaa keessa jiran akkuma Oromiyaa gama kaanitti jiranii jechuudha. Aanoleen akka Abbaa Ijoommaan, Amuruu, Abee Dongoroo dabalatee aanolee garaagaraa keessatti ilmaan Oromoo mana ukkaanfamanii bakka buuteen dhabamu. Abbootiin qabeenyaa guuramanii hidhamuun. Walumaa gala ilmaan Oromoo gochaa bilchaannaa mormanii fi Oromummaa filatan dararamaa akka jiran ifaa. Aanota akka Abbaa Ijoommaan, Amuruu, Habee fi kanneen biroo keessatti namoonni nagaa humnoota mootummaa hidhatan ni ukkaanfamu akkasumas ni hidhamu. Keessumattuu aanaa Amuruu bakka agamsa jaamutti dararaan qaama mootummaatiin hawaasa irra gahaa jiraachuun odeeffannoon garasiinuu dhaqqabe kan mirkaneessuudha. Kaaba Oromiyaa walloo aanaa jillee dhumugaa magaalaa Haxaayyeetti lola wallootti geggeeffamaa ture hordofee qawwee 580tu waajjira mootummaa irraa fudhatame jechuun humni addaa mootummaa naannoo Amaaraa fi bulchiinsi Shawaa Kaabaa Raayyaa Ittisa Biyyaatti iyyata galfatanii jiraachuun himame. Kun ammoo daba Oromoota walloo irraa meeshaa hiikuuf mootummaan hojjetaa jirudha jechuun jiraattonni komii qaban dhiyeessaa jiru. Na'imaa Umar waan qindeessitee qabdi. Kaaba Oromiyaa walloo aanaa jiillee dhumuugaa magaalaa Haxaayeetti lola wallootti gaggeeffamaa ture hordofuun qawwee 580tu waajjira mootummaa irraa fudhatame jechuun liyyuu hayilii naannoo Amaaraa fi bulchiinsi Shawaa Kaabaa Raayyaa Ittisa Biyyaatti iyyata galfatanii jiraachuun himame. Kun shira Oromoota walloo irraa meeshaa hiikuuf mootummaan xaxaa jiru jechuun jiraattonni komii dhiyeeffatani. Iyyanni humnoonni addaa naannoo Amaaraa fi bulchiinsi Shawaa Kaabaa gaafate kun akka milkaa'uuf mariin dhoksaa fi keessoo kaabinee Shawaa Kaabaa fi hogganaa PP godina Oromoo walloo obbo Ammee Muhee waliinis gaggeeffamee jiraachuu maddeen saaxilani. Yaadni karaa obbo Ammee Muhee dhiyaate filannoo booda qawwee kana deebisiisna kan jiru yoo ta'u kan hoggansa bulchiinsa magaalaa Haxaayee fi hogganaa waliigala Shawaa Kaabaatiif dhiyaate ammoo qabeenya mootummaa saamame deebisuuf yeroon kennamuu hin qabu kan jedhudha. Yaaliin bilbilaan obbo Ammee Muhee dubbisuuf taasifne nuuf hin milkoyne. Barattoonni Oromoo 70 ol yuunivarsiitii Samaraa irraa ari'amanii
kanen bro hedun ammo eddo logia jedamun bekkamutti uguramu o emmini odefate jiram faiza elias barattota ari eman dubbisun wanqindes te qabtim Baratoni Oromo University Samaratti Ramadamon Barata Jiran Rakkona Genya Hamaf Saaxilam Neejirra Jechuun Komii Qaban Dheeffatani Jalqaba University Keessatti Ibsaa Fi Bishaan Guyyoota Muraasaaf Badanii Turani Sababii Sanirraan Kan Ka'e Baratoonni Mooraa Mana Barumsaa Keessatti Hiriira Nagaa Kan Gaggeessan Yoo Ta'u Achi Booda Waraanni Mooraa Universitichaa Guutuun Barattoota Kanneen Ukkaamsee Butuun Iddoo Isaan Hin Beeynetti Geessee Akka Hidhe kanneen haala san keessa turan OMNtti himane. Barattoonni kunneen mooraa yuunivarsiitichaa keessa humnoota tikaa mootummaatiin butamuun iddoo hin beekamnetti guyyoota lamaaf erga hidhamanii turani reebichi cimaan irra gahee turuu eere barataa yuunivarsiitichaa akka maqaan isaa beekamu hin barbaanne tokko. Mooraa yuunivarsiitii Samaraa keessa waliigalatti barattoota bara kana eebbifamuuf jiran dabalate kanneen lakkoofsaan gara torbaatamatti dhiyaatan sababii tokko malee aramanii jiru kan jiru barataan kun waggaa lamaaf yuunivarsiiticha irraa ugguramneeti jirra jechuun dubbatama. Kennaa cimaan ijoolleen bakka nutti himanii akka hiriira nagaa ba'an isa booddee isaan hiriira nagaa ba'anii haatuma ijoolleen ibsaan maabbadaa nuuf adeemu bishaanii nuuf adeemu jedhanii iddootti poolisoonni ijoollee tumanii. Ijoolleen tumanii ijoolleen bakka. Babbakattee gara dormitee deebite asuma bakkanneen yookaan dormii keessa teenyu achitti poolisoonni dhufanii dormii keessa nagaama keenya nu fuudhanii gara mana hidhaatti nu geessanii isa booddee gara mana hidhaatti nu geessanii achi keessa guyyaa lama gidira argaa turre mana hidhaa iddoo isaatti nu geessan beekaru katabaa sana keessatti fakkaata naannoo Samaraa midhaan illee akkasuma guyyaa tokko kan eegaa sanbata namni sanbata sana nyaanni isa booddee amma facaasaatti nu dursanii. Isiin tokko illee jiru ragaa hin qabnu akkasumatti fuudhanii facaasaa gargaragaraa kaampaasitti nu deebisanii. Barattoonni kunneen wayita hiriira bahan sagaleen mormii kan isaan dhageessisan tokkolleen hin jiru. Ifaa fi bishaan nuuf deebi'uu qaba isa jiru qofa jaanii ija barataan kun. Haa ta'u malee battala nuti hiriira gaggeessinee gara dormitti deebine poolisoonni baay'inaan gara mooraatti guuramuun ijoollee Oromoo addatti fo'anii reebuu jalqabanii ija. Erga reebicha nurraan gahan booda mana hidhaatti nu geessuun nu gidirsaa turan jechuun dubbata barataan kun. Haala kana mara erga keessummeessine booda mana hidhaa keessaa gadi nu baasuun gara kaampaasiitti nu geessane namoota 10-10 ol nu galcha daqiiqaa 5 keessatti waan qabdan guuradhaatii bahaa jechuun baasanii gara loogiyaa jaamutti nu geessuun ergas akka nuti barnoota dhiifne gara maatii keenyaatti deebinu nu dirqanii ija. Isin saafa dubbii kaasuu barbaaddaniif dambidolloo isin fudhata wallaggaa isin fudhata dhaqaachitti galmaanu jedhanii nu ariyan. Achi keessatti qaamni kamillee kan waan balleessan kana gootanii kana maaf kana gootan kan jedhallee hin jiruuni. Dudukkaa kan mana barumsaa keessaatu barataa oolee dudukkaa waraqata fudhatee waraqata jiriiramee dudukkaa waggaa na fudhatee galee jira. Sababiin hin jiru ragaan hin jiru maalillee waa tokkollee hin jiru qabatamaatti miti akka watta ariyamne malee. Barattoota kana faana isaan bara kana eebbifamuuf qophiirra jiranillee walumaan gara maatii isaaniitti deebi'u. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork barattoota kanneen dubbisuun odeeffatee jira. Qaamonni dhimmi ilaallatan gaafa rakkoo mudate ibsinuuf isin jeequmsa mooraa yuunivarsiitichaa keessatti kaasuuf karoora qabdan waan ta'eef gara yuunivarsiitii Amboo fi Dambidoollotti ramadamuutu isinirra ture jechuun deebii kan nuuf laatanii ija barataan yuunivarsiitii Samaraa. Bulchiinsi Joe Biden qoqqobbii fiizaa fi dinagdee mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa irra kaa'uuf jedhame. Ogurri fiizaa fi dinagdee aangawoota olaanoo Itoophiyaa fi Eertiraa irra kaa'amuuf deemu kun jijjiirama imaammata alaa Ameerikaan gaanfa Afrikaatti baafatte hordofaa jirtuuf mallattoo guddaadha jechuun Foreen Poolisii fi Bloomberg gabaasanii jiru. Bal'inni isaa kunooti. Tarkaanfiin dippiloomaasii dhiyeenya Waashingtan irraa bahaa jiru Finfinnee fi Asmaraa waan dhiphise fakkaata. Waamicha nageenyaa kan taasisaa turte Ameerikaan gara tarkaanfii fudhachuutti ceehaa jirti. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin waamicha araara biyyaalessaa lagachuun balaaleffannaa gidduu lixiinsa USA itti fufee jira. Poolisii imaammata alaa filachuun michuuwwan kenna wajjin tarkaanfii bulchitoota Itoophiyaa fi Shaabiyaa irratti fudhanna jechuun kan dhaadatti Ameerikaan. Ogura fiizaa aangawoota olaanoo Itoophiyaa fi Eertiraa irra kaa'uu dabalatee qoqqobbii dippiloomaasii jajjabaan bulchiinsa bilisiginnaaf Shaabiyaa irra kaa'uuf hamilchaa jirti.
Kokobindi nagdefi ugrafi za tarkanfi gurkuta Amerika ram dihenya dagahamu da jachun kan gabasan gazetan Bloomberg foreign policy kunisbu aya kawarana fi gagama namoma ummata nagarra tirawata meda jedani tejrom Bulchinsi Abiy Ahmed waamicha nagaa waato banan kokobbi wambra jajjamni walduraadu ban Washington raba of akkajrom foreign policy reform sejram akka gazetan Bloomberg gabasetti kokobbi indinagde ka amuf demu tarkan filamata USM fudachof dem todam madden gargar sadinagde Ethiopian kara banki adunya fi fandi mallaqa de la dunya rarga to grodan maddadinagde si goksun karora bulchinsam Joe Biden kesa ejodam waran nikaba Ethiopia Tigray kesatte de majrum ummata nagaya kuma taman ajese milyono tambuk sejra jechon kanitte fofe gabasni foreign policy tasgabbi dabun Ethiopia kunanno gamfa Africa rumayyo warana rafa maturef yaddo kutada chedem kokobbi fi ugurri fi za American Ethiopia fi ertra ratti busuf dem tokon kantiye fato kondalo tawarana fi tikasadarka addadda akasumas Ogantota siyasa sirnicha irratti akka ta'e beekame jiram. Tarkaanfiin Amerika ummata Ethiopia bu'aa qabeessa ta'uu danda'an yaada taajjabdootaati. Oduma walqabateen imbaasiin Ethiopia Washington jiru yaada furmaata seenetiin Amerika sagalee guutuu raggaa isheen mufachuu addeessem. Mootummaan Amerika sarbama mirga namummaa mootummaan Ethiopia raawwataa jiru mormuun tarkaanfiilee diplomaasii jajjaba fudhachuuf karoora qabaachuu isaa ibsaatii jira. Mootummaan Ethiopia waamicha araaraa biyyaalessaa biyyoonni fi dhaabbileen lixaa taasisaa jiran diduun gidduu lixiinsa kamuu hin simannu jedhaatii jira. Seenetiin Amerika yaada furmaata waldhabdee Ethiopia furuu danda'uu fi mirga namummaa akka kabajamu akkasumas kanneen karawatan akka seeratti dhiyaatan gaafatu gaafa caamsaa 19 bara 2021 sagalee guutuun akka rakka'u godhuun isaa ni yaadatama. Embaasiin Itoophiyaa Washingtoon jiru ibsa sanbata darbe baasen yaada murtee seenetiin raggaasifame mormuun gaanfa Afrikaatti shororkeessummaa qolachuu walta'iinsi nageenyaa barbaachisaadha jedhem. Ambaasaddarri Itoophiyaa Washingtoon jiru ambaasaddar Fitsuumaa Raggaam fedhii walow keenyaa yeroo dheeraa dippiloomaasii malee kara adabbiitiin hin kabachiisun jechuun tarkaanfii Ameerikaan fudhachuuf karoorsaa jirtu mormeeti jira. Imbaasichi dhiibbaa Ameerikaan taasisaa jirtuun kan muufate yoo ta'u Ameerikaan sarbama mirga namummaa raawwatamaa jiru kamuu dhaabuuf tarkaanfii dippiloomaasii fi seeraa ni fudhadha jedhaati jirti. Kutaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti bulchiinsa Abiy Ahmediin dargaggoonni addabaabaayi irratti yoo ajjeefaman maatiin dargaggootaa hidhaan dararaa argaati jiru. Mootummaan Abiy Ahmediin hoogganamu amaanaa uummataa nyaatee fixuun dhaloota riifoormii siyaasaa Itoophiyaa keessatti fidee lolaati jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen hoogganaan waraana Naayijeeriyaa Ibraahim Ataa Hiruun Balaat ayyaaraa lubbuun isaa darbuu sabii maaliin garaagaraa gabaasan. Leetenanti Jeneraal Ibraahim Ataa Hiruun kan boqatan Balaat ayyaaraa kaaba lixa biyyattii naannoo kaaduunatti muudateen tahuu qondaaltonni biyyattii himan. Balaan kun kan muudateen yeroo xayyaarri qilleensa hamaa keessaa qubachuuf yaalutti jedhameeti jira. Na'imaa Umar waan qindeessite qabdi. Hoogganaan waraana Naayijeeriyaa Ibraahim Ataa Hiruun Balaat ayyaaraatiin lubbuun isaa dabruu sabii maaliin garaagaraa gabaasani. Leetenant Jeneraal Ibraahim Ataa Hiruun kan boqatan Balaat ayyaaraa kaaba lixa biyyattii naannoo kaaduunatti muudateen tahuu qondaaltonni biyyattii himan. Balaan kun kan mudate yeroo xiyyaarri qilleensa hamaa keessa qubachuuf yaaluu ja'amee jira. Qondaaltonni 10 biroos balaa kanaan lubbuu dhabanii jiru. Pireezidaantiin Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaariin balaa kanaan gaddi guddaan itti dhaga'amu ibsani. Jeneraal Ataa Hiruun nama ganna 54 yoo ta'an baatii Ammajjii keessa ture. Qondaalota waraanaa olaanoo irratti jijjiiramni gaafa taasifamu kan aangotti dhufani. Finciltoota jihaadistii loluuf humna waraanaa fooyyessuun karoora mootummaa keessaa tokko ture. Humni qilleensaa Naayijeeriyaa balichi osoo xiyyaarri buufata xiyyaara kaaduunaatti qubatuuf je'u mudatee je'e. Pireezidaantichi ergaa Tiwiitara irratti barreessaniin loltuun keenya rakkoolee nageenyaa biyya keenya mudatan yeroo dhaabsisuuf fiinxerra gahetti duuti dursee ja'ani. Xiyyaarri waraanaa Naayijeeriyaa hanqina lafaa qubannaan magaalaa guddoo biyyattii Abuujaatti balaan irra gahe lubbuu namoota 7 keessa turanii galaafateen ji'ootaan booda balaan xiyyaaraa inni miilanaa kun mudate. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun har'aaf qabanne kana fakkaatan kan isa faana ture sirrii sabaaf gama ogummaa suur sagaatiin abdii jamaaltu na faana ture horaa bulaa deebanaamu.